Namootni akka kantiibaa jireedha nin beekaa akka inni nama hunda gargaaru nallee harka baatu nallee dhaguu baatu nama hunda gargaara nama hedduu nama gaariidha jeetiin abdii irraa qaba viidiyoo kana seernaa gootanii akkanii fi warri gargaaruu dandeessan kantiibaa jireedha Kadir Joor biraan dhageessaniin barbaada kophaa adiyyoomanii jiraachuu jiranii jechuudha. Dinti himu turban takka guutuu arraba aburuu baay'iftaan ba'usman joo arraantan eege takka biyya takka rabeen beeku eegenni dhamerra ilaan ka arraantanaa silaan biyya keessa jiraadde. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtan nagaa fayyaadha jirtanii mata dureen agartan kun sirriidha. Firaankii isin fakkaatiin waa yeroo hedduu firaankii daleenuuf jecha video kana ni marajellee yaanne maruulee karooraa hin qabu ture walaakin dirqiidhaatu ol na baasee video kana amarsiise hordoftoota video kana akkanii fi bakka hunda sheer naa gootanii keessaafu jiraattootni magaalaa dirree dhawaadha na gargaaruu dandeessan hundi keessan video kana akkanii fi sheer gootanii karaa itti gargaaramuu danda'uun na gargaartanii isinirraa barbaada. Maaliif jennaan yaasin guyyaa kamisa kutee qabamee sababa inni dubbii quba irraa hin qabne waan inni keessee hin jirreetiin waan sila amma sila Oromoon isiste nama hin aarsuun taltiisa isisteetun Oromoo mitiin tala Tigreeti sababa saahiba isaati wajjin waan daleedu jecha sababa saahiba isaatiin saahibni isaa san dirqaa keessan jiraatu badala sila saahiba isaa san qaban isaa fi saahiban isaa nam lama waliin qabanii hidhaa jiranii jechuudha. Kamisa kutee qabamee kamisni boruu kun torbaan isaa fi kana caalaa hunda sababa cubbuutiin hidhamuun isaa hedduu waan nama gaddisiisaati. Dabalatee obboleeyyan kiyya ani rabbi khaaliqaan gaditti waa ilmaanii dubbachuun fedhamu hambu rabbi khaaliqaan gaditti namni ilmaan kiyya irratti abdaddee ilmaan kiyya irra dhiisee qalbii takkaan nagaan ol bahee rafu jiru sababa yaasini araan tana garuu Ragaru ilmaan keessan raadiyoomanii jiranii kaanus seen raadiyoomii nahnantiin raadiyoomtee jirti maaliif jennaan ija gurruun qaban abbaa isaanii malee kaanus fan abbaa malee nyaata kana nyaanni irraa gadi hin himu turbaan takka guutuu arraba aburuu baay'iftaan ba'usman joo arraantan eege takka biyya takka rabeen beeku eegenni dhamerra ilaan ka arraantanaa silaan biyya keessa jiraadde takkaadhaaf ebbaan biyya bira naa jiraatanii takkaadhaaf ebbaan isaa bira jiraatanii humaan qabu torbaan takka guutuu ilmaan kiyya kophaa adiyyoomanii jiraachuu jiranii jechuudha. Mucoo saahiba kiyyaatii mucaa saahiba isaa tokko rabbi jazaa kafaluuf isaan lameenitu itti deddeebi'ee torbaa kana guutuu mana hidhaattillee isaafillee qonqoo geessee wanti iddoon gargaaru jira viidiyoo kana seernaa gootanii akkanii fi warri gargaaruu dandeessan kantiibaa jireedha. Kadir Joor biraan dhageessaniin barbaada. Takka waan maraa xalbaddeen beeku har'a garuu dirqama narratti maaliif jennaan yaasin har'a silaa ilmaan san biraan jiraadhee humaa rakkoo hin qabu walaakin badii takka kan qabne sababa takka kan hin qabne ilmaan san keessa kan hin jirre haadha abbaan kan hin jirre ilmaan san miciyyoo isaan bira jirtu qofaa jechuun ilmaan san olii qabu jira ni beektan jee yaadarra guddaa kaanus ijaa warra hin qabu abbaa isaa malee sanifu viidiyoo kana sheernaa godhaa nama na gargaaruu danda'u kan jiradhaa keessa jirtan torbaan takka guutuu sababa takka kan hojjeti waan takka kabajii takka inni hin qabne cubbuu sababa hojii sababa saahiba isaatiin saahibni isaa badeedhaaf isa qabanii hidhanii intalti cubbuu irra keessee jechuudha. Waan inni keessa hin jirre waan inni dalagee hin qabne waan inni ilmaan guddifachuu ilmaan isaatti olii gaffiigeeti dhiisii ilmaan isaatti hojjetee ilmaan isaa guddifachuu malee waan irratti hidhame kana waan takka waan inni keessa hin jirre waan inni hojjetee hin jirre maqaa guddaarra kaanii sababa obboleessi baafateef yaasin irra kunoo kamisa kutee hidhamee ilaa arraan tanaa hidhaa jira jechuudha. Saniifuu hordoftotaaf kabajamtoota kiyya warri ilmaan kiyya bira naa dhaabbachuu jirtan wallaa ilaazii maaliin jeesin galatoonfaduu hin qabu ka jiradhaa keessa jirtan keessaafu nuuree hedduu takka galatoomee obboleessa kiyya wallaa ilaazii maaliin jeesi galatoonfaduu hin qabu galgalaa ganama mana hidhaatiif deemee faxara yaasin eegeessee ilmaan biraas dhaqee viidiyoo na dubbisiisee yaani hedduu wallaa ilaazii maaliin jee si galatoonfaduu hin qabu galatoomee siinjaa obboleessa kiyya nuuree Micoo geera guyyaa takkaa galatoomtu isaan lameen bira naa dhaabbachuu jiranii jechuun ijoollee kiyya bira sababa sanittiin rafee ka'uu jiru torbaan kana guutuu malee silaa rafeetumaa ka'u silaa'ee bira dhaqanii viidiyoo na dubbisan fi micoon isaan bireeddu illee micoo nagayyaa takka rabbi addunyaa kaara jazaa isii haa kafaluuf waan hin joon hin qabu. Saniifuu ilmaan Oromoo warri dirqaa keessa jirtan rabbi haaliqa sodaadhaadha.
kantiibaan haa ta'u poolisaan haa ta'u itti aanaa fi maarreen beeku kana hunda Yaasiin sababa cubbuutiin maqaan bu'ee fi jechuudha ragaadha baatee sababa jaamuu qofaan qabamee maqaan hin jirre irra kaayamee akkana jedhanii hidhamee jira. Hidhamuun isaa daran ammaas ilmaan sanirraa hidhamuu ilmaan isa malee ijaa gurree hin qabne sanirraa hidhamuu yeroo hunda bakka kana taa'ee ani dhiyootan eegaan bu'ee boodaniin boojee illee yaadnee walaakin irraan tana dirqaman na boochisee kamisa kutee hidhamee arra baha buru baha iftaan baha osuma inni kunoo itti torbaan takka lakkoofse jechuudha torbaan kana guutuu takka guyyaa takka mucaan quraana qaree hin beeku maaliif jennaan namni takka afaan itti beeku hin jiru isa malee saniifuu saniifuu hordoftoota kabajamtoota kiyya viidiyoo kana seenaa gootan akka kantiibaa direedhaha nin beekaa akka inni nama hunda gargaaru nallee harka baatu nallee dhaguu baatu nama hunda gargaara nama hedduu nama gaariidha jeetiin abdii irraa qaba waan kana ififilleetti dhimmamee naaf daddabee waan kana qoratee maaliif jennaa yoon ifi nama badii hidhame taate badii hidhame afaan itti dubbattu hin qabdu arra garuu Yaasiin badii takka malee ani biyya keessa hin jiru namni hundi quba qabdan jeeyyaata silaarraan biyya keessa irraallee ol beetu viidiyoo kana maru maaliif jennaan ilmaa kiyyanaaf bira jira arra garuu ilmaan sana diyyoomanii waan jiraniif viidiyoo kana sheer naa gootan akkanii fi warra jiradhaa keessaa kamaneedhaatii nama baasuu danda'u hunda biraan dhageessanii abbaan ilmaan keessan naa deebuu jeetiin isin gaafadha maaliif jennaan wallaahi laaziin hedduu torbaan takka guutuu mataan na nyaadhamee waan hin godhu dadhabee kaan irratti hin dawwala kaan irratti hin dawwala takka kaan hin deeme ilmaan san bira naa dhagin jaan hanga kaanus kiyya dhukkubeetti kun waamileen cabxee jechuu qofaan hundi qabee dhukkubsateetti afuma geessan takka asirraa mataan na nyaadhamu jira. Saniif hordoftoota kabajamtoota kiyya viidiyoo kana sheer godhaadha. Warri diradhaa keessa jirtan kana gargaaruu dandeessan hundinuu akka inni fedhimma kana itti dhimimtanii jala deemtanii akka kiyya laaltanii takka ammoo Yaasiin laaltanii osoo hin taane akkuma ijoollee daa'imman namni akka qacinaa dhaabbatu hin qabne haadharraa duraanuu hamileen cabxee jirti. Abbaarraayis akkanii fi hamileen hin cabne rabbuma sodaattanii akkanii fi waan kana jala deemtanii Yaasiin ilmaan keessan naa deebistan abdiin isinirraa qabu warri diradhaa keessa jiraatan hundi keessanuu kana caalaa waliin jee dubbadhu kan hin qabu natti hin fakkaatu maaliif jennaan torbaan takka guutuu wallaahi fuula kiyya waan na fakkaatu rafee hin beeku eega guyyaa kamisaa jechuudha eega guyyaa kamisaa rafee hin beeku maaliif mataan hedduu mataan na garagalee jira ani guyyaa kamisaatiin hidhame guyyaa jimmataatiin dhagahee ammas kana caalaa maaliif hidhamaa osoo hin ta'in silaa badii takka qabaatee hidhame badii tana irratti hidhameetta badii hin qabaatiin cubbuudhaan hidhame namni inni sababa isaatti qabame finfinnee keessa nagaan jiraachuu jira jechuudha. Silaa badala abbaa dhimmaa qaban fuudhanii isa qaban sababa saahibni isaa dhufee guyyaa takka bichaa mana keenya buleedhaan wal beekanii saahibaadhaan wajjii agarreedhaan cubbuun jirre irra kaa'anii hiisanii maneedhaa keessa ilmaan irraa torbaan takka guutuu ilmaan isarraa maneedhaa keessa jira. Waa kan akkatti dhimmamtanii ilmoo ka qabdan ilmaan fira dhaabdanii arhaan tana silaa ilmaan kiyya bira jiraadhee fuula keessan taa'ee hin hiraaru humaa takka rakkoon qabu walaakin ilmaan kiyya isaan olii gad deemanii isaan jiraatanii isaatu olii gad fiigeetti masruufa ilmaan isaa jiraachifachuu jira arraan tana gizeenii fi inni hulaatti cufaniidha keessa taa'ee ilmaan sana harkaa diyyoomanii torbaan takka guutuu namatti kadhadheetiin deemaa bira dhaqaanaa laalaa deemaa bira dhaqaanaa dubbisaa ijoolleen tiyya kam mijjatte qara'anii nyaatanii dhuganii nyaataa guyyaa takka kaanus nyaatee hin beeku amma ganama kana fuudhanii maneedhaatti bira geessanii achi nyaata nyaachisee dirqitti jechuu kadhaa meeqaan ol naqanii nyaata nyaachisee ijoollee lachuutu akkasii galchanii yaa obboleen kee horii diradhaa keessatti rabbumaa haaliqa sodaa adda addaa waan kanatti dhimmamaa jala deemaadha Yaasiin ilmaan keessan naa deebisaan isinii jaa rabbii haaliqa sodaa addaa maaliif jennaan ani fagaadheetiin jira duraanuu hamileen cabxee jirti sababa kiyyaanii dabalatee gisee abbaan biraa fagaatee hangam takka hamileen cabti namoonni beeka jeeyyaadha waan kana ol beeyin dubbadha jeeyyaannee walaakin dirqamaa na dubbisee jaaladhee osoo hin tahin yoo badiidhaan hidhame hin dubbadhu ture badii takka malee kantiibaa diradhaa waan kana akkanii fi jala deemee hoo ifiifillee wanta ittiin hin dararamne namallee taatu itti ergee akkanii fi waan kana hubatee qoratee arraa fi boruu keessatti osoo sabtiif alanii hin dhufne arraa fi boruu keessatti akkanii fi waan kana jiran adeemtanii naa baastanii ilmaan abbaa ilmaa keessan naa deebistan abdiin isinirraa qabaan isin ijaa tanumaaf hin dhufee inshallah rabbiin khairidha waliin naa deebisuun jaa du'aa'ee naa godhaadha ilmaan keessaniif du'aa'ee godhaadha wallaahi laasiin waan hin jee ilmaan keessan irraa dubbadhu hin qabu maaliif jennaan hadiyyoomanii jiran arraan tana inshallah numa fa'ajee yaada cubbuudhaan nama eegsisuunis gaarii miti rabbiin silaa oromoo taate arraan tana dhaqeetiin intala san miilarra kufee kaardadha intalti san oromoo miti tikireedha ja'anii
isiidha sanamni isii beekun jiru yaa singuyyuu taqabicha wajjoon harkan saahiba isaati hojii daleeddi sababuma saahiba isaati hojii dalaguudhaatiif inni saahibni isaa dhabamnaa wajjiin harkee isa ittee isa eessiste jechuu isa qofa osoo hin ta'in saahiba isaati eessiste saahibni isaa sanillee bakka jiru waan kana akkaniif itti dhimmamee itti yaadee waan hojii dalagan isaanii beekaa waan kana akkaniifi furmaata itti fiduu takkaa immoo dhufee fi harkeef kanneen abbaa ilmaanii kan ilmaan isaa dirqi guddifatu jiru qabee hidhaa haa osoo hin taane ifii dhufee harkeef kanneen akkaniifi baasuu kabajaaraan ittillee bilbilee dubbisee gaafadhee hin jira namni isa beekanillee isattillee naafiyyaa warri dandeessan hidhaadha baasaadhaan isin hin jaarabbii jazaa teessan isin adeemu waan hin dubbaduftan hin dhiisuu addabbii yookaan torbaan kanallee nu riibatti hin jiru mataan na wareeree jira akkasii hanqarabbiin inshaallah khayriin dhageessa khayrii hojii walitti eebiru nageenyaa jiraadha